Amma buna danfiseera waan ta'eef waan tokko tokko asirra gooneetu. Buna maali? Gammachuu moo? Ee, gammachuu ibsana. Dhugumadha bar. Dhugumaan gammachuu gara. Keekii illee qopheesseera. Maleessa? Firiijii keessan kaa'e malee. Booddee. Kanaaf si waame, kooni keekii murradhee si waame. Booddee murra kophaa miti. Boodannaa gamu kophaa eenyu? Boriif taafaa muruu dandeenya. Keekii firiijii Na keessa keessa jira jira. waan Ani jedhe. si citaa silaa muruu. Xinnoo tokko kiilooma tokkoon fide bar. Silaa yoo kophaa koo nyaadhu mucaa kodhosse. Mucaa fiddaara. Mucaadha, obboleettiin jaarsa kootiin jirti, sayyuunis. Yoo mara keekiin firiijii keetti tabalaashaa. Hin tabalaasha'u. Ta'u maal, firiijii keessanii gara olii gara gadi. Gara gadi makaa. Bakka maarree taa'u hin badu, dhugaa rabbi. Ganaa kana maal hojjenna? Amma fidee mummurra, maal hojjenna? Innis Qoy? Booddee nyaanna, dhugaa rabbi, aannan deema. Haa, hin gammanne ati qoy. Gammadee gammadee garuu nyaadha. Maali dharee ishee? Kophaa kun nyaadhu, dhugaa na horiidha. Fuutee fi galta. Naa Amma eessa fuudhee? Gammachuu koo ibsachuuf keekii wajjin murraa, achi booda fuudhii fi galta. Bakka haa nyaata Nyaata malee. dhiisi, dhugaa rabbi. Hin ta'u, hin ta'u, nyaadhu, an booddee nyaanna, rakkoo hin qabu. Maa jechuu Taanuu hin ta'a Maa maali. jechuu barbaadde? Ana dhugaa dubbachuuf amma waan dhugaa dubbadhu. Amma inni taariifatteetti galaa jirtu kun sii ta'eera. Maaloodha? Sii ta'eera. Dhugaa sii ta'eera. Saayizii isaati moo maal isaati? Hangattaa jedheetanii beektaa, na teessisuu didde, nan taa'ee dubbadha naan sii ta'eera miti, amma akka itti qopheeftu kun booddee sin dhibu. Siiteera jechuun qalabatichatu sitti bal'atee sitti xinnaatedha moo maali siiteera jechuun? Yaadumti qalabatichaa sii ta'eeraan jedhu. Abbaamti kakuu kun sii ta'eeraan. Abbaa kakuu. Abbaanii kakuun jedha, abbaan meetii. Sii ta'eera. Maal Jechuun haasa'aa? akkan jedhan itti yaadduun jedhan. Itti yaaddee ilaaltu. Xiqqoo si tasgabbooftee otuu itti yaaddee wayyuu, dhugaa. Maal inni Waan itti jedhe yaadaa? waan jedheef hin qaba. Maal jette kan biraati? Jechuun laamma waa ariifachuun hin ta'u, fayyoo koo, dhugaa. Hin ta'a, hin ta'u. Jechuun ati ammuma kaatee aarii abbaa kakuutiif kana keessa seenaa jirta malee waan ijoollee kee achi olii gabbattan tun natti hin tolu. Dhugaa. Mee taa'e, mee naa somna. Maaloodha qoy? Amma Sii ta'eera sii hin taane, sii ta'eera Amma sii hin gammachuu taane. kee Ishii. intini, gammachuu kee intini. Duubatti na deebisuu barbaadde. Dhiisi jechuudha. Deebisi jechuudha. Maaloo. Ishi deebisi jechuudha. Deebisii miti. Gatuu. Ee, maali abbaa koo? Maali dharee kanatti barbaadde? Amma kan hin barbaade. Amma kun ammati kanaan hin goyyoofamin. Kun sibiila bar. Warqeen kun sibiila isuma dhiisanii du'aniidha. Booniin warqila saddana ga'u dhiistee sokkite amma. Maal hin du'u yoomin jedhe? Kana kan ishee Ani hin du'u yoomin warqee jedhe? ishee xiqqoo kanaaf amma kan itti quruphiftee booniin la saddana ga'u dhiistee. Basuma maaltu waa'ee boonii as keessa fide amma? Amma isaaf hin jenne egaa, wanti hin kaaseef amma kana gammachuu warqee sitti kaa'uu isaa si gammachiise moo? Ee, na gammachiiseera bakka na. Warqee sitti kaa'uu isaati moo amma dhuguma amma itti heerumuudhaaf? Ittiin heeruma, itti heerumi kan jedhe afaan kee guutuu kan na gorsaa ture si miti. Jechuun Hin namni taane. yaada jijjiirrata kaa'e. Amma yaada situ jijjiirrate. Ee. Itti yaadi. Ijoollee amma ijoollee abbaa kakuu kana ijoollee lama qabda. Kan isaa ijoollee tokkittiidha. Sanarraan immoo nama haadha manaa qabuudha. Ani hin beeku, xiqqootti Maal yaadi si ilaali. kashee si waa'ee isaa? Na galchuu miti, hin booddee rakkatta mana akka Maaltu na rakkisa maal? Akka obboleettii tokkotti sitti haasaara. Xiqqoo yoo tasgabbooftee Ati afaan yaadde. meeqa haasoftaa qoy? Afaan kee meeqa? Arraba Namni meeqa haasoftaa? gaafuma yaadatu sammuu isaatti waa dhufuu yaadate haasaa bar, fayyoo. Yeroo sana sii dhufne maal, duutee kaate moo? Maanni isa si gammadu siin gammada. Mana akkasitti badu hin Aisha amma barbaadu. maal irra itti yaaddeetta? Hin duuta, booniidha, warqiidha. Nama kun koo waadaa naa galiin jedhe malee warqii naa bitiin jenne dura. Ishi, Warqiin amma- xinnaate, warqiin guddate, warqiin as ga'e, warqiin lafa ga'e, maal na gashena warqiirra? Dhimma Jechuun qabaa amma duruu. namni beektaa si goomsa. Maal sana Namni goomsa? malkii mati qabdu kana laaleetu yeroodhaaf si goomsuu danda'a. Dhiisati. Maal godhe? Mee. Ani durba miti, ganaan heeruma miti, maaltu na Amma gowwomsa? durba fakkaata amma. Maal koo na gowwomsa? An sadii dee maal na gowwomsa qabee? Ammas na Laal, qabeenya qaba miti, humaan amma har'aayyuu isatu na gargaaraa jira, habiibti. Isumaan fataa zanaa shirshir jechaa. Amala dhiiraan beektu ati, dhiisati. Ishi maal koo narraa fudhataan jedhe? Maaluma koo narraa fudhata anarra? Amma uumamaan. Durbummaa narraa fudhata. Qabeenya immoo konkolaataa koo narraa fudhata. Birrii naa ergedhee narraa fudhata. Maaliin na gowwomsa mee namni kun? Maaliin na gowwomsa? Maaliin na gowwomsa? Akkasumatti amma ijoollee kee kana fudhattee itti heerumtamoo asitti dhiiftee itti heerumtamoo? Maaliif Hawaasa inni naan dhiisee galee. maaf inni itti heerumaa? Fudhattee itti heerumta. Fudhattee itti galta. Dhiis hin ta'u boo. Booddee dhiis sammuu keessa dhiphisa dhugaa rabbii. Ani waan feete naan jedhi iyyuu malee jechuudha booddee waan sammuu keessa cannaqu. Jaartii isaatti si galchamu mana naa bitaa bakka itti si galchu beeka jedheetti. Otuu waadaan galiniif otuu wajjin jireenya tokko jettee hin jalqabinii waa hundumaa yoo inni mana kaartaa pilaanii maqaa keetiin ijaaree sii kenne mana sii kenne waa hundumaa sii kenne laa kun fuula keeti kanaa Qoy jiraa ta'e malee dhiis. Kamtu dursa? Namni lama walii galuu moo waa'ee kaartaa waa'ee pilaanii dursa? Anaafati walii galuu moo waa'ee saxxaanuu dursa? Nama jaartii Anaafati qabu amma walii itoo hin isa. galiin nama jaarsa qabu jaartii qabu isa waa'ee isaa dhiisatti. Amma Jaartii jaartii qabaatas qaba jaartii ijoollee qabaadhanii amma sin aarsu. Maaliif na aarsa? Anis ijoollee qabanis laayifii qaban ture bara jireenya qaban ture. Amma Maaliif sitti na hin aarsa? badu wanti kun. Maaliif natti badaan? Nama qabeenya hamma kana qabu qabeenya inni qabu argiteetta? Ati qabeenyaa fi heerumtaa. Qabeeyyee na bushuu danda'a tokkoffaa na jiraachisoo wanti humaa hin qabne maal naa godha? Amma wanti nutti Humaa tokko dhaga'amaa jiru. manuma kiraayuu naa kaffaluu hin danda'u yoo ta'e maal godha namichi kun? Anarraa bar mucaan Isa hojii irraa isaa qaba. beekan, birrii isaa beekan, qabeenya isaa beekan garuu immoo aariidhaaf jettee wanta bor itti gaabbitu jettee wanta bor immoo darbuuf jettee jireenyi kun isin darbiti. Hin beekta miti? Waa hundumaayyuu dhiisnee duuna. Garuu immoo kanaaf jettee maqaas nama hin balleessin. Harmee kees immoo naarsin. Maatiin obbolaan muluun sitti haasa'a. Yoo ta'e illee jechuun abbaa kakuu jennu waggaa tokko caalaan turre. Waggaa tokko caalaan turre tasgabbooftee teessee itti yaaddeetu itti seenta malee ammuma kaatee aariima abbaa kakuu wajjin otuu waliittanii addaan deebitanii waan qabdan addaan hin fudhatin kana keessa gaafa galtu innumtiyyuu biidoon hojjedhetteni biidoo hojjettee gadhiistemi qubeellaa kana isa keewwan. Biidooma sanatti iyyuu ragaa sitti ba'a. Qabeenya kee amman argattu abbaa kakuu qaba. Heerumaa ergisiin jedha. Maal heerumuu koo maal ragaa maalii dhiira maalii na biratti arge mallattoo maalii arge? Warqee mul'isaa Ani koo argaa. yuutuubariidha baran waan barbaade haasa'uu hin danda'a ofirratti. Hin ta'u. Ofirratti waan fedhe seerri koo hanqasii qaba abiibti. Fuulaa fuula qabatamaan argamuu waraqaan tokko argamuu nama wajjin qabamuu. That is all. Amma dhiisin gaabbita. Takkatti ilaali. Ani gammachuu kennan jaalladha. Dhugaa Ati rabbi. amma inaaffaadha moo maadhama gurba giitaa eeggadda achirra teessee dalagaa turtee jiraanillee mana kana dhufee maaluma si gashe hamma jedhee lolutti maa dubbatta amma siin jedhutti na lolamtee anaafettee lolamtee miti. Amma siif hin dubbachaa Dhaggeeffadhu jira. anaafettee hamma sana asitti lolamtee mataan gasi cabee achi immoo heerumi akkas ishee godha akkas si godha baqqaa kan nama Amma akkasii sinaaffaa miti. Jettee hamma kana haasoftee Yaa kaatee Rabbii kana viidiyoo baas. baay'een hin jiru ishii ati afaaniin natti himte too ta'e iyyuu namni maal jedha namni na dhamanu. Viidiyoo meeqa dalagdi ati ishee? Amma eessaan haasaa ta'u afaan na caaltee haasoftaa yaa rabbi. Ishii waa'ee kanaa ana jajjabeessuudha mootiivee Si jajjabeesseera mamma. Itti yaadi hin heerumin hin jenne man. Itti yaadi tubadhuuti ilaali yookaan si Si jamma goomsaan sun jedhu. koo waadaa naa gale malee yoomi itti heerume ani. Amma maal ganaa Waadaadha malee ganaatu yoomi itti heerume yoomi as kee habe an as keetti isa fidamu as keetti inni itti heeruma bara. Manni kun koo isa hin madaalu kolkolleedha kun. Argitee taatu konkolaataa inni qabatee deemu. Isa beekaam isa. Kanaafuu kotonni kun hin asiyyuu hin seenu baranni safara kana hin dhufu habiibti. Ana hoteela eessaatti akkana waamu maqaa hoteelichaan dhabu. Amma hinaaffaa minaamni si jettu dhiisiiti itti yaadi. Waan borsi gaabbisiisu hin hojjetin. Namtichi kun amma nama olii gad deddeemee waa hojjetudha. Amma dhalaa biraa wajjin immoo akka tokko ta'ee immoo kan Maal godhu. naga inni namni koo abbaan kamiyyuu of hin eegu taana dhalaa fe'ee faana utaaluu danda'a. Amanamummaa Inni itti ammas immoo Maaliifan hiikaan? Sanni amma dhalaa biraa wajjin utaalutu Isa maalti beektaa abjuu argite moo mul'ata argite? Dhiisati. Kan abbaa nama biraatti maxxansita moo nama kun maal hojii Nama hin beektu. Dhaggeeffadhu san beektu ati. Indaam inni disipiliinii kan jedhamu beekta. Disipiliin jechuun fakkeenyaaf mana barumsaatti yeroo barannu amala A, B, minaamin caafaa namaa kennamu amala disipiliiniin akkasidha hojii isaanii irratti gamaggama baay'ee qabu. Eessa akka oolan, eessa akka bahan, maal akka hojjetan. Namni waan aangoo gurguddaa qabu bulchiinsarra jiru waan akkasii sirriitti to'atama. Dhageessi akkuma abbaa fedhee mandara keessa deemaa oolee yoo gale hin ta'u ka. Namni uummata baay'ee geggeessu baagiraawundi isaa sirriitti qoratama. Ani maaliifin isa dhoskaara seeta? Maqaasaa, suuraasaa maafin dhoske? Eenyu akka ta'e eenyu beekama? Atuu argiteetta? Argiteetta? Argineen. Atuu akka haala kanaan arguun kee hin ta'u. Jechuun ani siifin jedhe hundaaf iyyuu itti yaadiitiin ariifatin isa. Haasati dubartii naannessaa jettuufan ibsa kana sii godhe bara. Hin beekamu jechuudha. Fakkeenya naasee. Anayyuu waanuma dur mucaa kana na biraa qabuun narraa qabuuf jecha ana baay'ee ana fuudhuuf itoo hin taane ana gargaaruuf dabala. Na dhaabee na kaa'ee achitti akkan ijoollee koo guddifadhuuf dabala. Ani si fuuchuun miti. Isa hin beeku ani. Na fuudhatee ganaasti an akka kotte na fuudhe. Hundaaf iyyuu ilaa kan sitti himu dhugaa rabbii itti yaadi. Itti yaadiiti ilaali ariifattee keessa hin galinii suuta. Nama durbi tokkoof dhiirri tokko iyyuu gartee amma yeroo amma wal janajjan waggaa 3 gaditti wal fuudhaan jiran wal hubatu. Wal lolanii fa'aa walitti deebi'uu Waggaa jira. 3 wal hubata. Pileeniidhaan dhufee kan faana bulu meeqa jira. Otoo Tokko guyyaa tokko durbi darbee. manaan jirti. Amma Dhiisi durbi warra mana tokko tokko eessa ilaallee. jirti? Tokko tokko Amma bara kana hunduu wal ilaalee taste kan jedhamu jiru ilaalee kee wal fuudha habiibti isa dhiisisa na bara harmoolii keenyaan haasa'inii warra keenya. Harmooliin tilaa mucaalleen gaddaan zalgii dhaqee galee waggaa 3 wal jaallatan. Warri baadiyyaa fa ta'uu danda'u. Baadiyyaan, Baadiyyaan adaba qabu. Akka ijoollee magaalaa miti isaan naamusa qabu. Maatii ni eega warri hindaamu warra ishii warri gurbaa'u gurbaan eega waan akkasitti hin seenu. Baadiyyaan Sirriidha adaba qabu. hundaaf iyyuu naaffan naan hin jedhiniiti. Lakki jechuun ati amma achitti motivate na goote namni koo hiriyaan fakkeenyaaf hiriyaan dhaqi du'e naan koo hiriyaan tokko du'e naan kan duutu jirti bara akkas godhe naan akkas bakka beektu kanaati. Hin ta'u. Hiriyaan wayiraas nama oshiitiin wayittis nama. Maarreen isa amma itti Kana si anama jechaan jiru maal? fakkeenyaaf Amma sii galuu deemani beektaa afaan kanan qabu afaan ho'inaa haasa'u dhugaa rabbii ani beektaa afaantu na tatamaa. Kana booda akka ishi itti yaadin maali kana booda akkamitti itti yaadan akkam godhe itti yaadime. Itti yaada deemi of hin kennin. Suuta suuta ilaallachaa deemi amala isaa silkii dadawwalu keessallee waa baay'eetu jira namarraa waa baay'ee argatta gaafa silkii dadawwaltu illee suuta suuta gaafa inni silkii sii dawwalu waa irratti qaqqabachaa deema namni na xibii wayii nama irratti qabachaa deema bara dhugaa afaanuma wayii keessallee wal eeggatu. An jechuun namichi kun waa anarraa waan argatu 0.5 hin qabu. Kanaafidha beekta. Hin qabu soo beekamaa. Maalirraa argatan? Ni beekama. Kumaa tokko narraa hin argatu. Karaa sanas karaa kanas. Garuu dubartii wajjin gammadanii jiraachuun iyyuu kun kana caala maal argata? Dhugaa? Mee ilaalu daakutti mari'anna. Itti mari'achuu caala. Malee si gammadeen jira. Gammaduu si Maala gammadeen jira. Garuu itti kun yaadi. koo akkasa jecha. Maal naan jettee naan jette? Dhaggeeffadhu akkasa jecha. Nyaanni kun gaariidha garuu yoo jette maal balleessite jechuudha. Garuu jettee waan ta'e kee keessa gaariidha jechuun kee maal faayidaa qaba? Ati amma jajjabeessitee maal goote amma garuu itti yaaddeetta akkas si godhaa maal si godhaa maal si Waan godhaa. jedheef hin qaba hin jedhetti. Bakka maal miti akka galatoo. Haa ta'u bakka balaan qaba. Yaada keeti. Ani koo na gammadii minaamin jedhee malee akkati ganaa na. An sii gammadee dhugaa an kanaaf keekii hin dinne lafa. Na yaaddeessitu kanaaf hin jenne. Kanaaf keekiyyuu kanaaf didde. Kanaaf hin dinne. Akkamii gammachuu An mucaa koo malee nyaadhu. Dhaggeeffadhu gammachuu guutuu hin qabdu akkamittiin keekii murtaati. Lakki lakki. Mucaa kee gaafa Isattaan hojii dhaggeeffadhu. Lammaffaatti hojii murra keekii. Maal murtaree amma yoo hafee jettee hoo? Isa gaafa lammataa immoo atuu hin dhabamta. Gaafa itti yaadde sammuudhaan of naa ta'a jettee dhaqa bakka. Naa taa'ee baran. Naa taa'ee Ammoo dhufe. murteeffatte. Hin ariifatin jedhe ariifannaa keetii kan amma kana yoo abbaan kakuu si tuffate inti ni jedhu ariifannaa keetii bar kan yootutti jala fiiddee gabbartee surprise gootee takka maalitti bittee takka shamishii takka surreetti fidda. Takka maal bar ariifannaa keetii bar dafan dhiiratti of hin kennan dubbaa. Isammaa isallee dogoggora kiyyadheen. Dhiiratti dafanii of hin Dhiifama isa kennanii gaggaafadhe. amma inni gaggabee iyyuu isheenuu gaggabdee sila muddamtee jirti jedha waan ta'eef of hin kennin sitti meeraan. Annan gara Maali abbaa koo. durbummaa isa kamiin hin kennaafiidha? Ani oduu baay'istu gali akka eegalu barbaade. Gara isa.